magala finfinne ke satti hospitali tajajila fayya kenan heddu tijru hospitali tajajila fayya kenan heddu jiratanis garu tajajilli kenin sahalkani isani mal fakkata kanjedo sinda wachisuf yero amma hospitala ekat 12 ke satti argamna hospitali ekat 12 magala finfinne ke satti tajajila fayya balla kenu dan kambe kamuda daimani kase hanga ge satati kan aske satti kayala manida akuma bekamu ka tajajilli kenin sahalkani sa mal fakkata kanjedo sinda wachisuf hospitala kana ke satti argamneira urdo finisani akuma gale injal qabe urdo finisani kana kanjedo momite ba enamatti tola doktoron mi humna qabanin na ordofatroni nursonis irradeddebe ani qorecha fudaddu saati saati dan dufani lalu vital signi komo lalu vital signi ko yojedumo isa gifiti ko lalu lapen akam rokuti jedani ni lalu baka daqiqa ma daqiqa dan dufani na lalu ni tokko ame kana kana jede wol marayatani wanu nda hojetu ba enamatti tolo tajagilli alkani dhukkubsattoota bifa maxxanan akkaataa wantoota dhibe isaaniitiin qorichoota waan barbaachisu wal jiraate dhufanii maqaa isaanii irratti barreessanii gisee sa'aatii jedhametti deebi'anii dhufanii gulukoosis haa ta'u yoo inni rakkoo qabaate deddeebi'anii lallaalu jechuudha. Nu gaafachaa jiru gizmuun daa yeroo yeroo dhaan dhufanii baay'ee dasna midhaame waan nuun simannaa isaanii bareeda. Yeroo yeroo dhaan nu gaafatanii maal jechuudha rakkoon nu gaafatu maqaa hundi isaaniitu baay'ee namatti tolu tajaajilli isaanii namatti tola. Ogeeyyiin fayyaa hospitaala ekkaatti 12 keessatti tajaajila kennan tajaajilamaaf wal'aansaa fi kunuunsa gahaa akka taasisan dubbataniiru. Yeroo halkan hojjettutti jalqabarratti yeroo gara hojii kanatti dhufe xiqqooshii sitti ulfaachuu danda'a. Garuu nuti kan maal goonaa kana halkan hojiitii waan dabarsinuuf gara manaa dabaree keenya finnee gara manaa yeroo deemne xiqqoo naaf goona asumattillee yeroo sa'aatiin peeshantiin aagas maraa wanniin taanetti. Naap gochuu dandeenya jechuudha. Garuu peeshantiin kiritikaal haa ta'u jiruuti irribayyuu yaaduu dhiisuu dandeessa. Irribayyuu raafachuu dandeessa. Hospitaalli keenya sa'a 24 guutuu openiidha yookiin immoo banaa jira. Peeshantiin kamiyyuu yookiin immoo dhukkubsataan kamiyyuu tajaajila isa barbaachisu yeroo isa barbaachisutti dhufuu ni danda'a. Dhukkuba gatii ta'eef yeroo dhukkubsateetti hospitaalli keenya isaanis gara hospitaala keenya admit godheetoo yaaluudhaaf hayyamamaadha jechaadha sa'a 24 guutuu. Saatiidhaan akkasitti ka guyyaa yookiin ka halkanii ka jedhamu hin jiru hospitaala kamiyyuu. Kan keenya immoo keessumaayyuu iddoon isaatti seentarii waan ta'eef sa'a 24 hojii kanaaf baay'ee irrattis hojjechaa jira. Tajaajila halkaniitiin namoota wal'aanamuuf gara hospitaalichaatti tajaajilamaniif wal'aansi barbaachisu taasifamaa fi akka jiru doktoroonni hospitaala ikkaatti tasraa walitti himaniiru. Yeroo halkanii kan wal'aannu bishaantii balaa tasaa yookaan emergensii keessa jechuudha. Balaa tasaa balaa namtolchee haa ta'u, balaa konkolaataa haa ta'u, balaa uumamaatiin dhibee tasaatti wal'aanna. Keessumattuu kutaa sarjariitti dhibeelee adda addaa nama qunnama. Adagas haa ta'u, adagaa konkolaataa ta'uu danda'a. Adagaa adda addaa isaan akkanaa kana wal'aanna. Afireejiidhaan halkan tokkotti yoo xiqqaate keessii 6-7 torba 8 kan operate baanu jira jechuudha.